abbaa fi ilma hafuuraan akka cuuphanuuf ormoota hundarratti bartoota yaame ergeera Yesuus. Asin ajajee taana hundaa eegadhaa jedhee wangeela labsaa bartoota tiyya na tolchaa jedhee haga qaccee lafaa hundaa si waliin jira akkuma dubbatee gooftaa Yesuus nu waliin jira. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Abbaa ilma hafuuraan hacoonuu jedha guyyaa tokkollee namni taa'ee hin barreessine jecha Yesuusii dubbate tolchuun dirqama kattii dabaleef karraa dhidhiise ni gaafatama. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Karaalle Yesuusi ta'uu dhagee nama dhugaalle Yesuusi ta'uu dhagee nama jireenyille Yesuusi ta'uu dhagee nama ilma yoo amanin gara abbaa eentu dhufa. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Halchaani daddoo addunyaa irra wanni hedduusin waan biraa miti mul'ata kiyya kan kee qofa'e. Yesuus dubbatee aanarra abba ajaala jedhe gara abbaa kiyyaa ideemuu kiyyaa fi gammada jedhe. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Waaqa dhugaameessa qofaa kateete ati ka ati ergite Yesuus Kiristoos abeeku nami akka ati gara biyyaa lafaasa ergite Yesuus nu ergee dhalchaa hundaa fi ni nawaa eeke. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mudhatuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee. Anaan mul'atuuti dhugaan dhokatte hillallaba dhalchaa fi waqattiin fayyee.